Itoophiyaa nama baratee fuutee bosonatti naqxe hunda akkamitti ishii shubbiname dhugaan keenya badee akkamitti ishii shubbina beekaa keenya dhabnee akkamitti ishii shubbina kaleessa Jawaar kilaashii malee meeshaa malee warra wayyaanee kan waggaa 27 uummata keenya dararsite san biyya ishiitti galchee Pippi bilisa baasa uummata Oromoo osoo hin taane har'a immoo akkamitti Itoophiyaa subbaan hin jedha warra sandeemiyaa waan barii jalatti qabaa jedha shufeeriin allayyaatti galaa jira shufeerii sana akkana deebisaa jedha ammas uummatuma Oromoo ajjeesuun nutti deemina qabsoo keenya bara 2018 xalafame diina harka galee dhiiga uummata Oromoo balleesseera qeerroo hedduu balleesseera akkamitti deemnee ishii subbina ammas hin subbinu Isumpinu, lugar jala isumpinu. Gaafa baay'ee yaadni kiyya baay'ee garuu dubbadhee fitu waan baay'ee garaa kiyya keessa jira. Ati sinuma beekta warri beekaa Oromoo erga sin abdannetti erga ofitti sin kenninetti erga jaalala sin kenninetti daandii dhageessanii dhugaa keenya hin dabsina. Uummanni kun miskiina. Adaraa hin taata'u ulfaadha. Absoon nagaan hojjennee ogeettani taankiidha moo marfiidhani ta'a Oromoo akkasii miti galata qeerroon dagatina don't please qabsoo yeroo dheeraaf lafarraa harkifate qeerroon lafarraa kaase taankiin harka ormaa osoo jiru humna kamiinuu caalamne osoo jiru dippiloomaasiin guutuun harka isaanii amma eegan ba'e embaasiin Itoophiyaa keessa jiru kanan dubbisee jiru ministeerri biyya sana dhufee dubbisee deema do you know baroota san keessatti desk officer dubbisuu hin dandeenyu ture desk officer maqaa Oromootiin desk officer dubbisuun namatti ulfaata ture we were absolutely dominated go back 2009, 2008, 2007. Diplomatically lu caalan turan, militarily lu caalan turan, politically jaarma ajaa'ibaa qaban turan, economically gubbaa hamma gadi qaban. Lamni biyya isaanii humnaanis, bitanis, dhiitanis, faranjiin sossobanis, sobanis, bitanis harka qaban turan. Waan qabaniin qabaa gabaa baay'een jennet ummanni keenya hoo maaliin jala caalaa jedhu. Baay'inaan ni caala. Teessuma namaatti ni caala. Strategic advantage gara humnatti jijjiirreeti qabsoo nagayaatiin qawween miti. Akkuma baree obboleessi kee jedhe filannoo lama qabna jennee kaane. Jara kana kubbisuuf yookiin humna waraanaa cima kan isaanii jaaru yookiin sochii uummataa humna waraanaa isaanii bashadeef jaaruu qabaa jenneeti. We studied this. Haala qabatamaa yeroo san keessa tureen humna waraanaa jara saniin dhiitu qubbisu jaaruu akka hin dandeenye waan hubanneef waan dandeenyu callisnee araaralaan oollu waan dandeenyu beekumsa qabnu kaanetti dargaggeessuma qubeen qaramee ba'e kana sochiidhaan gurmeessinee tarsiimoodhaan masaknee tokkummaa isaa cimsine sirna waggaa 50 nu nyaachuudhaaf diriirfatee ture san waggaa 5 gaditti jilbiiffachiifne. So don't say an environment didn't work. It worked for you. Sochii addunyaa ajaa'ibsiisee gaggeeffame bar maa dagattu Oromoo maaliif dagattu galata isin irraa qabdu gar ijoollee wareegamte sun hundi isaan warra jedhamaa miti. Nama sirni sun itti fufuu qabaa jedhee yaadoo jiraatu nama yaadu dubbatu har'a hoo reewu itti meera ana waa'ee mootummaa kufaatii maal na yaachisu tokkoffaan fudhatee akka gubu lammaffaa maaliif isin jeeyadattu gaafa sirni wayyaanee godhatu odaan Oromoo haabiitu jennu odaa Oromoo dhabnaani qilxu Oromoo illee ta'u achi kennitan wanni dura maaliif odaan Oromoo dura dhaabbannee jiru ka hoggaa hadaa ormaa baamu bira dhaabuu waan jirre ganda keessa oodhaan qilxuu arganne qilxuu irra
keenya qinxuun hadaanii nutti taate. Taas wara. Nuyi ammas akka kaamoottis akka jawaarittis waraana ilmaan obboleeyyan keenya ijoollee kaleessa qeerroo turte kadhiibamte mana dhaabsuun dhuftee duudhaa deemte bar ijoollee qeetti amma booda hin hidhamnu hin ajjeefamnu jettee bosona seente bara. Dhugaa isaanii ni beekna bara. Waraana keenya dhiisaati. Waraana keenya dhiisaati ka ormaatu haa hiikkatu haa badu hin jenne nu ka jenne waan deemaa jiru kana lolaan mo'achuu hin danda'u. Biyya lolaan nagaa buusuu hin danda'u. Biyya diiga malee ummata kasaarsa malee diinagdee barbadeessa malee